Asirratti gochaa jirtan kun wanti kiyya akka wal ajjeefnu, akka wal hammeessinu, akka namaa wal jibbinu nu kakaasaa jirtan. Silaa isin miidiyaa kanarra fiduu baattanii bultii tiyya yoona qaata qajeeltee nagaa nu godhaa jirtan. Isintu rakkoo hamtuu tanaan nurra ga'eeyyu, akka daran wal hadheeffannee xalaata wal goone ajjeecha wal barbaaddu isintu nu godhe, haqa yoo barbaaddan jechuudha. Haala wasaala, wallahi an kana dhibbaa dhibbattiin itti amana. An kana dhibbaa dhibbattiin itti amana waan kana. Maaliif isiin dubartiidha itti fakkeessitanii wal hadheessina? Anaaf isiin amma ilaa qiyaamadha wal arguu hin dandeenyu. Maaliif miidiyaa irrattiin ol baate itti fakkeessitanii kan dhagayaan jaarsi beellamatti nuu qabee jiruu teenna uffatuuf ture. Ammallee irra deebi'ee kasanitti bultii tiyya tadiige social mediadha malee jaartii lammata fuudhes mubaarakis ebalus miidiyaa TikTok jedhamtu tanatu anaa fi jaartii tiyya haadha ilmootiin adda baase. Dhugaan jirtu tana liqimsa. Salaamu alaikum. Siin jette irratti si barbaade si galee Mubaaraktuu bultii kiyya diige siin jette irratti Mubaarak akka inni hin diigne dhugaa jirtu. Dhageeffadhu waa'ee Mubaarak. Wallaalee. Dhiifama naa godha. Waa'ee Mubaarak dhageeffadhan. Irra deebi'ee reef illee isin hime, wallaahi wa billaahi. Hin beeytisiin akka Mubaarak dhimma tana keessa harka hin qabne. Mubaarak anaaf Mubaarak hiriyaa cimaa turre, akka xalaata isiitti wallaalu ture dhimma obboleettii isaa irratti. Maaliif biyya takka keessatti obboleettiin takka yoo ergitee obboleessa bira jiraatte obboleessuma gaafatan. Anis kabajaan akkuma nama kamiitu jaartii tiyyarraa gaaf dura eeyyamsiifadhe waa hedduu. Ol sirriitti beeyte akka Mubaarak waa'ee kana keessa harka hin qabne. Amma miira ofii, aarii ofii ibsachuuf isa keessa galchite malee bareechitee beeyti. Osoo amma namni tokko ol baasee ilmoo teetiin kakadhu waan kana Mubaarakii godha yaniini kakatuu miti, afaan ofiitiin baaftu. Dhugaan Rabbi yoo barbaaddan jechuu sobaan namni jiraatu hin jiru. Kanaaf Rabbii fi ilaahii yoo sodaattan nurraa gadi bu'aa. Kalas, galatoom, kalas. Galatoom, ulfaadhu. Galatoom, biraa jira. Kaana jechuudha. Obboleettii koo kabajaan na gaafatte. Kanaafan dhaqee fiduu iyyuu hin barbaadu already. Miidiyaarra anarra dhufee akka hin dubbatu hin barbaadu. Haqa koo Rabbi dubbata. Beekaan fide. Siluma waan hin fakkaanneef, waan namni namatti kolfu. Waan namni yaa obboleessoo an haga dhumaatti, wallaahi ka Rabbi na argu, Ummu Firaa'ol utuutiin firoo qabiitii gubbee isaa qabii kakadhu jedhamte, anuu nan dagadhe malee utuun jedhe hin kakattu. Maaliif hin beetti akkanitti dudduubbaan jaarsa kee qabadhu, bareechi, akkasitti wajjin jiraadhu, akkanatti wajjin jiraadhu, ijaan laali, duuka deemteen keetiin anatu dhiira sini galee, duuka deemteen keetiin wanni Rabbi jedhe hin oolu. Utuma inni lammaffaan sirratti godhadha jedhe, erguma jedhan ol fuudhanii lammaffaan godhadha wanni jedhes tole, deebiin kee callish, wanni hin darbine hin jiru jedhee gorsuun ala obboleettii kee dhorki dhorkeen dadhabe. Anaaf private dhaga waan kootiif, obboleettii kootiif Ummu Firaa'ol waan dhoksaa waa hedduu itti himeen jira, waa hedduu waliin haasofnee jira. Kabaja keetiifan suuqii kiyyatti si waamee, isiis waamee, Sumayyaan hin jirti lubbuudhaan, waa si wajjin dhufte gaafa sana argiteetta. Gaafati immoo poolisa dhattee fudhachuu dhattee gwaaddanyaa kee mana kootti ergite, gooddanyaan kee bariirra dhaabattee. Ummu Firaa'ol, dhaggeeffadhu. Gaafa poolisiin ati poolisii fudhattee dhuftee nan qabsiise jettee takattaltee, obboleettii koo, gaafa siin mana kiyya dhuftu gwaaddanyaan kee Sumayyaan lafa dhaabattee, Mubaarak, garaan na dadhabe, Ummu Firaa'ol poolisii fidachuu dhatte, ati obboleettii keetii wajjin, obboleettiin kee mana kee jirti, maal wayya naan jettu, maaliif kanarraan dubbanne? Ati maalan siin jedhe? Deebiin koo maali? Ummu Firaa'ol, dhagaayaan jira, dhaggeeffadhaa jettee miti? Dhaggeeffadhu. Gaafa sana Sumayyaan, gwaddanyaan kee Sumayyaan maqaa isii naa bilbiltu sana, Sumayyaa, an dhimma kana dadhabee, gaafa duraa Ummu Firaa'oliin haasaan ture, Ummu Firaa'oliin gorseen jira. Poolisii fudhattee dhufuun anaaf bareeda. Wanni seeraaf dullumaan dhabani nama hin gaabbisiisu. Dhimma jaraa keessa seerri galuun gaariidha. Haa qabsiifattu, hin baasu. Poolisii fudhattuu dhatteen jedheen Sumayyaadhaan gwaaddanyaa keetiin. Dhagahaan jira jettee kunoo comment. Ilaalee waan murteesse jaraaf haa murteessu hin jedhe malee obboleettii kootti poolisiin fiddanu jedheera. Mana kootti poolisiin fiddanu siin jedheera. Ummu Firaa'ol harka kee irraa nyaadhe, harka koo irraa nyaatte. Si galee waan an akka dhiira dubartii ta'e kushiinaa dhaabadhee hojjetetti nyaattee jirta atis. Anis harka kee irraa nyaadhee jira. Cubbuun hin jiru. Biyya duniyaa irratti hafama. Ana na beekta bareechitee Mube, eenyuun mube, kana beekta. haqa, mube, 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 haqa rabbiin ni dubbata ji. Inni biraa Tokkoffaa kun hin ani jiru. Mubaarak takama. Miidiyaa wanti inni godhu hin jiru. Inumaa'u kunoo fooloon koo laalla. Mubaraa ol deemnee gubate miti hin taasisu kiyya. Fooloon koo hin dabale. Beeksisanaa taate ana. Namni meerra Mubaarak jedhee kunoo nama 5000 dhufe. Balaati gaaffee jechuudha. Mube, mube, yeroo takka naa kanni mee, mube, yeroo takka jarraa naa kanni ba'uuf hin Dhimma kee deema. jaarsa Osoo kee mube. wajjin godhadhu. Obboleettii koo irraas hin dubbatin. Anarraas hin dubbatin. Haqni jiru kana. Nama si gorsu dhabde. Amma sittan himaa jira.